Anaa dhufu yaa Ramadaana, ji'a khayrii olaanaa. Anaa dhufu yaa Ramadaana, ji'a khayrii olaanaa. Marhaban bika yaa Ramadaan, ahlan wa sahlan yaa dayfu Rahmaan. Baatiin Ramadaanaa dhufuudhaa ka'ee, qophiisaa fixatee fuulaan as deebi'ee. Osoo nuti jennuu guyyaan meeqa ta'e, waggaa irraa ka'ee baatis dabalatee. Kunoo dhufee jira qophiisaa fixatee. Kunoo dhufee jira qophiisaa fixatee. Anaa fi ati hoo maalidhaan qophoofne? Ramadaanni dhufee sila hin dhageenne? Hedduudhaatu jira kan quba hin qabne, maalummaa isaatuu kan irraa hin beeyne. Baatii jaallatamaa, baatii araaramaa, baatii kana keessa Laylatul Qadr buufama. Baatiiwwan keessaa kan akka isaa hin jiru gonkumaa. Baatii kana keessa Qur'aanni buufamee. Baatii kana keessa injifannoon argame. Baatii kana soommanuun arkaanni Islaamaa shanan nuuf guuttame. Baatii kana soomuun arkaanni Islaamaa shanan nuuf guuttame. Wallaahi Ramadaanni khayrii guddaa qaba. Kan qalbii qabaatee nagadatuu gabaa. Tirfaa'uudha malee kasaaraa maal qaba? Tirfaa'uudha malee kasaaraa maal qaba? Bari sunnaadhaatu waajibaan qixxaata. Waajibatu ol siqee mindaan saa guddata. Koottaa nagadadhaa maal taatan yaa ummata? Koottaa nagadadhaa maal taatan yaa ummata? Keyrii dalaguudhaan diliin sirraa bu'a. Soommana soommanuun afaan kee urgaawa. Boru aakhiratti rayyaantu qophaawa. Baaburrayyaan irraa maqaan kee yaamama. Galmee soommanaattu mirgaan siif kennama. Galanni isaa guddaa maal taatan yaa jama? Galanni isaa guddaa maal taatan yaa jama? Koottaa haa qophoofnu, keyrii dalaguudhaaf hidhannee haa kaanu, akka duraa sanii waliinis hin oonnu, qalbii qulqulluudhaan isa haa simannu. Ramadaanni dhufee kheyriin si hin dabrin, fayyadamuu dhabdee hamtuun si hin mudatin, du'aa'iin nabiyyii sitti hin qeebalamin. Gaaf tokko Nabiin Rabbii aamiin aamiin jedhan, ergamaan aalamaa maaliif aamiin jettan jedhanii gaafatan sahaabaan ergamaa sallallahu alayhi wassallama jedhanii deebisaniif jedheeti deebiseef Habiibur Rahmaani Jibriiltu dhufee natti dubbannaani isa Ramadaanni irra dhufee osoo khayrii hin hojjatin inni irra lufe abaarsi Rabbii irra haa jiraatu jedheeti naaf hime. Anis aamiin jedhe dubbiin olii dhufe. Anis aamiin jedhe dubbiin olii dhufe. Yaa Rabbi nu baasi hamtuu tana jalaa, khayrii nu hojjechiisi nu tolchi mee gala. Addunyaa tanarraa waa badin jiraannu, khayrii dalagannee siinqiin haa qophoofnu. Yaa obboleewwan kiyya galaa keenya haa tolfannu. Yaa obboleewwan kiyya galaa keenya haa tolfannu.